Waa shan miskiinummaa namatti harkisan. Addunyaa tanarraa namni waan shanan kana yeroo hundaa hojjetu irra miskiinni namaa isa duba. Wantoota shanan gartee yoo hojjettu taate miskiinummaan karaa hundaanuu si weerartu keessaa tokkoffaan guddaan salaata fajrii, salaata subirraa rafuudha. Ka lammaffaa gartee haraam zinaa hojjechuu fi akkasuma ija ofiitiin gartee waan haraam laaluu heddummeessuudha. Kan sadaffaa sadaqaa gartee waa kennachuu dhiisuu, Rabbi irratti bakiiluu, zakaa baafachuu dhabuu, sadaqaa fi zakaa baasuu dhabuunis wantoota miskiinummaan akka si weerartu godhanirraa. Kan afraffaa wanti gartee miskiinummaa sitti as harkisurraa gartee yeroo hedduu na arkaa baay'isuu, ija namaa keessa bu'uu, akka haasidni si hassadu of godhu. Kan shanaffaa fi kadhumaa gartee Rabbii kee galatoonfachuu dhabuudha. Shukrii gartee galata Rabbii wallaaluun wantoota ni'maan yoo sii dhuftellee sirraa akka deemtu godhu, yoo gartee hin qabaannes akkas hin dhufne godhurraa. Waa shanan kana gartee irraa fagaadhu, miskiinummaan sirraa fagaatti. Rabbiin anaafatillee gartee miskiinummaa hanqadachii fi samiin adda fagaattu Rabbiin nurraa haa fageessu. Viidiyoo kana share gootu malee biran kutin. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.